Hordoftoota sagantaa barnoota kompiitaraa afaan Python baga nagaatiin gara kutaa arfaffaatti dhuftanii guyyaa har'aa kutaa arfaffaa qabadhee kan isin dhiyaadheeru ana Taaddalaadha. Qophiiwwan kutaa sadan darban hojjedhe keessatti haalatti Pythonii yeroo jalqabaaf ittiin piroograamii tokko tokko barreessuu dandeenyu wajjin ilaalleerra. Achumaas immoo darbee kutaa sadaffaa keessatti akkamittiin control statement warra jedhamittiin akkamittiin akaakawwan daataa keenyaa itti interpret gochuu dandeenya yookiin immoo manipulate gochuu dandeenya kan jedhu ilaalleerra. Guyyaa har'aa immoo control statementii keessaatii isa lammaffaa if else yookiin immoo if else if kan jedhu wajjinitiin ilaalla jechuudha. If else yoo kun ta'e akkana godhi, hoo wanni kun immoo akka kana ta'e akka kana godhi haala jedhutiin ibsina jechuudha. Fakkeenyaaf koondishiniiwwan keenyaa jechuudha. Yoo koondishinii haalli inni jalqabaa sun dhugaa ta'ee fi kana godhi. Yoo haalli inni jalqabaa sun immoo dhugaa hin taane haala lamaffaa yookiin immoo koondishinii lamaffaa sana cheekii godhiitii isa hojjedhu yoo ta'u baate akkas jennee sadarkaatiin gulantaatiin haala ittiin qoodaa deemnudha jechuudha. Fakkeenyotuma yeroo darbe fudhanne kana keessa deemnee lammaffaa warra deebinee ilaalle fakkeenyaaf if dura inputii wayii fudhanna maqaa fudhachuu dandeenya, umurii fudhachuu dandeenya. Umurii jenneeti input fakkeenyaaf akkuma karaa dura barreessaa turretti input as keessatti umuriin kee meeqa jennee nama gaafachuu dandeenya jechuudha. Akka inputiitti fudhachuu dandeenya. Achi booda immoo maqaa namaa baruu dandeenya. Inputii akkuma yeroo darbe barreessaa turretti inputiitiin maqaan kee eenyu jennee achi booda as kana akkas sarara lammaffaarratti akka nu barreessu gochuu dandeenya. Akka kanatti gochuudha jechuudha. Kun sarara lammaffaarratti akka nu barreessu goone achi booda if umuriin jechuudha. Umuriin fayyadamaa keenya yookiin kaastamarii keenya yookiin immoo maamila keenya umuriin isaa fakkeenyaaf greater than or equals to 8 yeroo hunduma yeroo loopii if condition barreessinu as kanarratti mallattoo tuqlamee gashinaa jechuudha. Achi booda yoo umuriin namichi gashe suni greater or equals to 8 ta'e maal jennu fakkeenyaaf barreeffama kennuufii dandeenya. Fakkeenyaaf print fakkeenyaaf maqaa print jedhee maqaa namichaa gaafatu maqaa namichaa fudhatuuti. Achi booda maal jedhuuni akkaataa sadarkaa gadaatti namni waggaa 8 leezaan yaagoonu kan leezaan 8 yaagoonu namni waggaa 8 gadi jiru maal jedhameetti waamama sadarkaa gadaa keessatti dabballeedha. Kanatti akka barreessu gochuu dandeenya jechuudha. Mee kana ilaalla. Asiifnee raanii goonee ilaallaani. Umuriin kee meeqaa jedhee gaafate. Umurii koo fakkeenyaaf ani nama waggaa 4 jedhee tilmaame maqaan koo immoo Carraa yoo ta'e maal fide dogoggora fide. Maaliif dogoggora fide? Is not supported between instance of string and integer jedhe. Kanaaf umuriin kun gaafa nani gashuu fi maaliin gashee jechuudhaan immoo integer hin gasheef otoo hin taane string hin gasheef. Kanaaf asirratti umurii bakka jedhu kanarratti akka integeritti geeddaru gochuu dandeenya. Umurii kana comparisoniidhaaf hin ta'uuf ijaateef jechuudha. So asirra dhufnee fakkeenyaaf window kana clear gochuu dandeenya. Clear goone akka mul'atuuf jechuudha. Amma deebinee raanii goona. Ishee umuriin kee meeqa jedhe. Umuriin koo 4 jedha. Maqaan keenyu jedhe Carraadhaan jedha. Achi booddee Carraa jedhee akkaataa sadarkaa gadaa dabbalee akkaataa sadarkaa gadaatti gita dabballee keessa jirti. Gadaatti sadarkaa wayin immoo umurii dabballee irratti argamta. Keessatti argamta jechuudha. Keessatti
argamta jennee barreessuu dandeenya jechuudha. Akka hiikaa gaarii kennuuf jechuudha. Umuriin kee meeqa jedhee 5 jedha, maqaan keenya jedha, carraan jedha. Akkaataa sadarkaa gadaatti umurii dabballee keessatti argamta jedhee barreessee jechuudha. Okay, fakkeenyaaf amma umurii keenya sana inni nu gaafate olitti immoo goone maal ta'a jennes ilaaluu dandeenya. Umuriin kee meeqa jedhee fakkeenyaaf umurii 8 ol goona, fakkeenyaaf 9 goona, maqaan koo carraadha. Oomaan baase. Rizaaltii oomaan kennu jechuudha. Maaliif koondishiniin kun guutuu miti. Amma wantoota akkasii sirreessuudhaaf maal goona? Asitti else jennee tuqlamee galchineeti waan barreessuu barbaannu barreessina. Akka kanatti goone maqaa namichaa akka fudhatu goona. Achi umuriin ati galchite yookiin immoo isin galchitan umuriin polite yookiin amma fakkeenyaaf formaal gochuuf umuriin isin galchitan fayyadamtoota keenya hin beeknu umurii isaanii yookiin immoo gita isaanii saala isaanii maal jaan beekne umuriin isin galchitan hin ibsamne jechuu dandeenya as keessatti. Jennee akka kanatti barreessuu dandeenya. Amma fakkeenyaaf umurii 8 alatti yoo gashine jechuudha. Umurii kana 15 goone maqaan keenya jedhaan maqaan koo carraadha. Carraa umuriin isin galchitan hin ibsamnedha. Kana irratti ispeesii akkas kennuufii dandeenya. Umuriin koo 16 ta'uu maqaan koo carraadha. Umuriin isin galchitan hin ibsamne jedhee nu kenne jechuudha. Okay. Haala kanaatiin if fi else wal faana kenneerra jechuudha. Yoo koondishinii yookiin immoo haal dureewwan baay'ee qabna ta'e immoo akkam goone ibsina ni jedhu immoo gaaffii biraati. Yeroo akkasii if jennee barreessina jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf asitti dhufnee if bifa sinii jijjiira bifa isaa sinii jijjiira yeroon akka sinii jijjiiru if jettanii maal ibsachuu barbaaddu? Fakkeenyaaf integer umuriin nama kanaa fakkeenyaaf leezaan 8 miti leezaan 8dha. Amma immoo koondishinoota keenya fakkeenyaaf 8 fi as kana jidduu maal goone seetan umuriin isaa 8 fi 9 jalqabee akka 16 ta'uu qaba. Umurii less than or equals to 9 jennee loojikii gashinaa jechuudha. As kana immoo end galchine end akkasitti barreessine less than immoo less than or no kana greater than idha. Kuni greater than 9 fi less than or equals to 16. Yeah. Goone tuqlamee as kana gashinee maal gochuu dandeenya? Ama print maqaa namichaa fuudhiti akkaataa sadarkaa gadaatti umurii maalii keessa argamta jechuu dandeenya jechuudha. Umurii gaammee keessatti argamta jennee akka inni barreessu gochuu dandeenya jechuudha. Argamta jennee barreessuu dandeenya. So amma if define goone irraa jechuudha. Amma maal nu argisiisaa jira as kanarraati? Mallattoo coordinates invalid syntax as kana keessa invalid syntax hin jira. Maaltu invalid dha ni ilaalu yoo ilaalu fi qabna. Ammas if maal godhee jiru as kana integer miti as kana integer umurii yoo umurii less or equals to ta'e jennee jechuudha. Yoo ibsine amma maal godha? Sirrii barreessaa jiran. Okay. Amma maal goona? Umuriin kee meeqa jedhee 15 maqaan koo carraadha. Carraa akka sadarkaa kanatti umurii gaammee keessatti argamtaa jedha jechuudha. So amma sirrii hojjeteera jechuudha. Kanaaf maal ibsuu barbaadeni? Asitti if qabna, asitti immoo elif fayyadamne, else immoo umarratti yoo sana hundumaa keessaatii alate immoo akka inni else booda isa jiru sana akka inni waan else boodatti barreeffame kan akka inni nuuf fidu goona jechuudha. Fakkeenyaaf lammaffaa irra deebinee ilaalla. Umurii koo fakkeenyaaf 22 godha. Maqaan koo carraan jedhee umuriin isin galchitan maal jedha? Inni ibsamne jedhee barreessee jechuudha. Maal jechuudha? Isa keezii isa sadaffaa kana.
haal duree sadaffaa kana fayyadamee jechuudha asirratti. Haala kanaatiin maal gochuu dandeenya jechuudha? If statementii keenya haala barbaannetti barreeffachuu dandeenya jechuudha. Haala barbaanneen barreeffachuu dandeenya jechuudha. Akkuma amma ilaallee irratti immoo compound words or compound variablotas fuunee ilaaluu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf haala amma koodii amma barreessine kana kanaa olitti haala gaarii gootanii bareechitanii barreeffachuu dandeessu. Isunumaaf inni isaa fakkeenyaaf amma asirratti umurii amma haala tokkootiin akkamitti akka wanni goone barreessinu sin argisiisuuf asitti fakkeenyaaf class gootanii as kanatti dabballeessa jedhu kana haga harkaananii barreessu functioniiwwan amma kana dura jiran sadarkaa gadaa keessatti fudhachuu dandeessu. Fakkeenyaaf sadarkaa gadaa taapiliin jira as kana sadarkaa gadaa as kana jira listiin jechuudha. Listii sana keessaa fudhachuu dandeenya. Fakkeenyaaf maal jenna? Sadarkaa gadaa samii qaffaa jechuun kun isa 0. Isa 0 jechuun isa kam jechuudha? Sadarkaa gadaa keessa listii 0, 1, 2, 3, 4 jennee jirra jechuudha. Kana keessatti daballoomni sadarkaa jalqabaa keessatti argama jechuudha. Akkuma kanaatiin isa kanas fiddanii umurii isa jedhu kanaatii booda plus gootanii sadarkaa gadaas kana galchitanii ammas kanatti immoo listicha keessaatii isa tokkoffaa fudhachuu dandeessu. Akkas gootanii jechuudha. Kun egaa maaliif eegasiin yeroo barreessaa deemtanii haala barbaachisaa ta'etiin Pirogiraamiin haala adda addaatiin barreeffamuu danda'a. Namni hundumtuu istaayilii adda addaa qabaachuu danda'a. Sana irratti hundooftanii akka barbaadanitti barreeffachuu dandeessu jechuudha. Barbaadanitti. So amma kunis waluma qixxachuudha. Sandiirama barreessee hojjaniitiin. Amma ifnee deebinee asitti yoo raawwanii goona ta'e umuriin koo fakkeenyaaf 12 ta'e maqaan koo immoo carraa ta'e carraa sadarkaa gadaatti umurii gaammummaa keessatti argamtaa jechuun kuni dhaqee maal godhee fide jechuudha. Kun gadaa sadarkaa gadaa keessa gaammee qeenaa waame jechuudha. Gaammummaanis kanatti argama. Haala kanaatiin pirogiraamii keessan akka barbaadanitti barreeffachuu dandeessu jechuudha. Galatoomaa sadarkaa kutaa satti aanu keessatti immoo kutaa biraatiin wal argina ammasitti na wajjinitiin ta'a. Walii wajjinitiin waan jajjaboota baay'ee hojjennan jedha. Galatooma.